Ol ol ol. Ol. Hidhi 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 harka harka nurraa hidhi amma. Idaa ajaa'ibaati kun. Hidhi hidhi hidhi. Aboo dhiqadhu. Aboo nyaadhu. Bishaan Bishaan waa bara. Hojjete. dhiqadhu dhiqadhu. Ayii keessa. Dhiqadhu dhiqadhu. Jaalattee dhiqadhu. Taa yoo. Haadha nyaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Kunoo egaa akkuma duraan jee qabee fidee harkaa hin qaba. Harkaa Garuu kunoo. egaa ijoolleen itti ajaje hundi kunoo bubuheessitee naaf itti egaa mucaan hin dhiyaatu boo jaba ajaa'ibaati, qixaaxaan isa qixaaxee gaarra isa himsiisu yookaan raqama isaa natti kennee yookaan bakka inni jiru amma Nasruurra dawwalee, aboo gurbaa san gadhiisii, an qabamee harka isaanii galee jee, yoo Nasru dawwale an waan takka isan godhu. Akkuma reefullee isin hin jee, dachaasillee amma isaa acha kaloluu jiru, waan fedhe haa fidu, hundi isaanii waan niyyaan isaan feete haa fidanii. Aboo dhagaye. Abooti bilbila isaa san fidime. Odoo lubbuun tee nagaya si qabdu. Odoo miidhaan sirra hin geenye gurbaa kanani. Laal. Hey. Dubbiin natti Raaga hin lafti nagaa si dubbatu jira. Dhageessaa gurbaa. Koodii raayitii gooteemi. Hayyee. Odoo lafti nagayaa bilbila Nasruu sun as kennitee Nasruu kanatti afaan keenya Hayya. dubbadhu. Dafi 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 dafi, meeqa, 73. Bilbila isaan qabu. Aboo kiyyaa dubbadhu. Daawwattoota kan Dubbadhu. An laal. Akka Abdurrahmaan goote ni beektaa miti dur. Ni beektaa mi akka isa goote. Ni beektaa mi waan ni jettee lallaalee hojii jettanii akka isaa guuran. Injiin dubbadhu afaan. Dubbadhu dafi. Afaaniin dubbadhu. 73. Aboo isin. Aboo 73. 73 sana kasaan beeku. Ka eenyutu beektaree? Sammuurraan beeku. Ka eenyu beektu? Siima kan keessa jira. Siima. Siima kam? Siima dullacha. Aboo mucaa kan huccuu rabaa sifaan keessa barbaade gaa shari'aa haaraa itti kaaduu jaanna suruun dandeetta. Siima dullacha. Irraa hin bahe. Aboo ijoolleen naa dawwali gaa dhufanii har'aa naa Takka yaasan. hin qabu. Huccuu sana jalaa keessa qabaachuudha boboo kiyyaan kun hattuudhaan beekamuutii naa barbaade keessa. Takka hin qabu. Obsilees keessaa. Tashitanii halkan Akkana balau. Ati amma hey harka kana. Nama tashitanii maallaqa fudhanne maallaqa as guurtanii mi maal jawaa Aboo usii taa yoo. Maal barbaadu waan biraa maaltu isin maaltu isin eebbise isin. Maaltu sun eebe? Fidi gaa shari'aa sarara jirtu dukkaa hin Yaa jawaalli Nasruu keessa. Yaa amma bakka inni irratti nyaara, amma bakka inni yaamsa kiyya jiru qofa dha, waan tokko sirraan barbaadu. Ati fi mutan muka jaarsa keessa isin. Ee kaasa isaati himi dafi. Akkam boo? San daranii fi waan. Maal jechuu Jaarsa feetee? kiyya haa kan. Maal jechuu feetee? Akka inni. Deemi ragama Nasruu. Dafi. Raqamaa miti, waan raqamaa kan qabu. Bakka inni jiru hoo? Namarraa maallaqa. Naa himi bakka inni jiru hoo dafi. Bakka inni jiru hoo dafi obboleessa kiyya. Hey dhageessa. Namarraa aboo namni waggaa nama hojii nyaate kamii maallaqa irraa gulate. Ati akkamitti nama akkas goota? Ati obboleessa hin qabdu mataan kan kee. Yoo naate booda abbu dubbii kana ragaatti qabneeti adda baasan namaan diiniin hojjetu. Maal diiniin hojjetu? Yoo waan namaa guurrate ajjeesanii. Hattuudha siif inni bitan ta'ee dhuftan leeba. Hattuu eenyu isin ergate? An haqa Eenyu mootii. isin ergate? Ragaa Isin Nasruu bara. itti qabu san ni beektaa? Aboon yaadda akka namatti ati. Hin yaadu tajaajila kiyyaa maal sirra geeme ragaa Nasruu itti qabu san Saafii qoonqoo ni beektaa? jirta ta'e haqa ifirraa hin hoonu nyaata si kaynee galsi lakkifnaati. Hey. Dubbadhu haa rahmatu si Akka godha. inni Nasruuf akkas godhe ragaa qabatamaa kan ati san guyyaa sana akkas godhe itti qabda. Bara nu odoon obboleessa dhiiratii hojii jiraachuu baadhe laala amma nyaata kana qopheessee asii kaayee sitti hin dubbine. Ragaa hedduu rabbi. Eenyu rabbi? Ragaa hedduu rabbi aboo. Karaa amma itti dhiisii wayii isa gaafata. Ummata gurbaan kun ni du'e kan jedhe gurbaa kana immoo harka. Ambo bara odoon obboleessa dhiiratii hojii jiraachuu baadhe akka ati jaarsa kiyya goota sana bar nyaata akkanaa kana tolchee fidee asii haa asiin keenye. Maal? Amma dubbadhu haqa ati aan sirraa hin dhiisa wallahi si nyaachisee soo baasee sirraa dhiqee. Laala, Nagee jaraa jabaa. dubbadhu immoo. Odoo nagee qabdu dubbadhu. Kun kan akka wanni mataa dhagaa yaaqi. Garuu qoomni dubboo kun barteemi nyaata Nasruu si nyaachisee sirraa isaa kana goggodhataati. Sirraa hin gaddachaas. Hey. Irraa kamii markaa? Maali? Ifin nyaadde. Nyaata namaa afaan naa guuru ture. Irraa laaffis malee hin eegin. Ka furufuruu kee kana funyaa. Irraa inni kanis waan hin godhu deemu laaf beeka. Tiriisati. Hayi. Irraa inni qaboo. Hiik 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 harka nutti hin ol sigi taa'ee tolfadhu. Ol sigi taa'e. Tolfadhu taa'ee bishaan si jalaa harka dhiqatta. Akkas gaa. Bishaan si jalaa nyaata si kana. Hin eegin. Hin eegin. Hin eegin. Hin eegin eeyyee. Sajjii taa'i. Akkanatti as baaf. As baaf taa'e maal as baaf. Deem. As baaf taa'e miti as baaf. Ijaan babaasin ammoo si wayyaa. Lubbuu tanaan cii godhee si keessaa baasa. Hiikan logoota ni isin. Aboos. Bishaan gargaarsa si kana dhiyaatu beeku. Aboo dhiqadhu harka dhiqadhu nyaata nyaata. Nyaadhu nyaataa keessa goonu. Aboo harka dhiqadhu. Aboo kana nyaatamaa itti kan itti nurraa dhiisi. Aboo isa kalee akkanatti jira anjoo yoo inni nyaatu baate ijoolleetti fidee tana akkanatti si nyaachisa. Laa kana nyaatamaa itti kan itti. Ni Kana nyaata, inni akkanatti dhugaa inni nyaachisa. nyaatumaa itti kan ijoo nama dhageessatis. Aboo dhiisi ittiin kanna. Boo dhiqadhu harka ni dhiqatta. Gaarisa kee tokko. Harka dhiqadhu. Laa hin fedhu nyaata keessan nyaadhu. Aboo dhiqadhu. Aboo kana Nyaata keessan nyaadhu. Bishaan Bishaan ho'aa bara. Hojjete. Dhiqadhu ni dhiqatta. Ayi keessa. Dhiqadhu dhiqadhu. Jaalattee dhiqadhu. Bittaa yoo. Nyaatamaa nyaata kana. Harree katiin sirraa dira gibee talaa. Han bishaan ho'aa harka siree inni. Bishaan oomishan wayii horiidhaan kanatti qoonqoo kana adaanuma amata kanatti kan. Mee ol godhu mee akkamsi Ol godhu ol godhu. Hidhi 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 harka duraa hidhi amma. Idaa ajaa'ibaa tokko. Hidhi hidhi hidhi. Hidhi gaa ijoolleen siyaasa siidee harree hundaa sii didee. Sii didee ni gaa karaa. Hidhi hidhi yaama ijoolleedha. Hidhi haa hidhi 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 hidhi. Hai hai. Hidhi ni hiita. Hidhi hidhi. Maaliif hin jedhamu? Harree gorsirraan dalagu sirraa isa malee waan Eeba maaliif hin jedhe? Dhiirifadhee dhiirifadhee jedhe. Haram kan. Hidhi sirriitti. Hakkoodha. Baafachuu kan haa'u. Hai hai edaa jabaadha. Biyyaan jabaadha ijoolletti hin dawwala. Ijoollee maal itti wantaame? Ijoolletti hin dawwala. Hai hai hai. Edaa siin taa'u. Hojii. Edaa siin taa'u. Hai hai hai. Eenyu taalte? Hai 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 edaa mootii. Eenyutu taalte? Mootii ajaa'ibaan boo. Eenyutu taalte? Yoo. Ee. Harka keenya kan jirtaatti hojii taa'ime. Haadha nyaata. Si golii taa'e. Boo. Hiikdoo. Dubba haa. Akkam jechuu beektu? Akkam jechuu beektu? Akkam jechuu? Akkam jechuu kan godhatan itti dhiisu. Akkam jechuu maal jechuu? Akkam godhuu kan godhatu? Sin gubaa ibidda kana. Akkam? Reefu kabajaan taa'e reefu maal? Akkam? Ayyee. Akkam? Akkumaan guyyaa keessa egaa shummeessee si galchisaa uummata kana. Laali gartaa katti muruksu godhama. Akkam jettaa yeemma? Akkam jette? Guyyaan hime galaa huma kabajamtoota hordoftoota kiyyaa foonii irraa baasu ganaa laa zeeta itti hidha ganaa bishaan kanatti. Warri akkasii deengatti harka tumtan. Kana Akka qofa. ta'u isaan warra Maqaa harkama. Hii? Warroora sun cinaa dhufa eeggata. Gara Nama laala. kanatti shasharata siidha. Balas raayya harree. Nama akka taate fuudhan gabaree nama mee waan kana goota. Adabadhu taa'ee naan dinne yoom takka na gartee Hey. laali. Harka sirraa hidha. An duraan si himeetiin jira. Hoggu duraa sana Kanatti jaa gartee soddomni. muuza hoo jaa nama Duraa ta'e irra muuza kan jira. yaaddu ba. Muuza kan yaaddu ba harree laala katti bishaan hawaa sirrii naqee si gube. Haa amma dubbadhu ba. Nasruu dhufee asii tolu gaa muuno. Akkam danda'amni Kun olaa bishaanii? Nasruu akkam godhu jiru arge haan isaan qelaa kun olaa. Laal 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 bishaan duroo godhee irraa fuula isaa. Laa ol godhu garsiisi moo godhu ol laal. Haaraan ol laal bishaan hawwaatti naqee murruq isa godhe. Koottu na harkaa baasi yoon ansisa fidaas kaayee ganaa zeeti sirriitti ta'in atuu namaa miti. Amma Nasruu dubbadhu lubbuu yoo namaa amma harka jaarsa kee keenyatti hin gadhiisu balleessin. Lubbuu ilma namaa kanaas harka keenyatti hin balleessin. Timma. Yaa amma Abdurrahman gadhiisu Lallakkisi. dubbadhu siif irra jala. Nasruun dhufee ilmaan kee siin guddisu. Antiyya tanaa Tamaam. Dubbadhu utuu kabajaan jiraachuu fedhe. Hey. Kana kan waan takka quban qabnee dilii isaa ittiin miidhamu jiru. Siif beeka. Maal amulaas. Lachuu siirraa gaafatama.